بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، هردفتوان كينيا كبجمو، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برنوتا صومنا رمضان اتفوف نجر كن كتا ديدمي سدتفر ترتين تيسن نوجهاتاتو. Waa'ee maa nama Ramadaana keessa karaa deemee san bal'inaan laalaa jirra, hukumii musaafiraa jechu. من وصل إلى بلد ونوى الإقامة فيها أكثر من 4 أيام وجب عليه الصيام عند جمهور أهل العلم. نمني رمضان كيس كرا ديمي، نمني مسافر ما باتي رمضان ديمي غند تكو غي كا غند سن كيسا guyyaa 4 takkaa'uu sanii ol achi turuu yaade soomana isaa soomanuu qabaa, akka jumhuurri ulamaa'iidha itti walii galanitti. Guyyaa 4 magaalaa takka yoo teeyseti, guyyaa afran san soomanuu qabda. Musaafiran jaamtu, teeyse jirta, safara kee dhaabde jirta jaamta. Guyyuma afurin as bule malee deemuttin jira, ankaran jira, hin bakka deemuuf hin geenye, bakka jiraadhu irraa bahe, abadan soomana dhiiseetuman itti fufaa furiinsa yoo jette sirriin ta'u. Namni karaa deemu ka ganda tokko guyyaa 4 buluu barbaade, guyyaa afran sanni soomana. فالذي يسافر للدراسة في الخارج أشهرا أو سنوات، فالجمهور منهم أئمة الأربعة على أنه في حكم المقيم، يلزمه الصوم والإتمام. Namni biyya isaan jirre ka barnoota jecha biyya bahee biyya alaa jiru, takkaa'u daldalaa jecha biyya alaa jiru, takkaa'u haajaa birootiif hojiidhaa jecha biyya biroo jiru, ka baatii hedduu achi taa'u, ka amata taa'u, waa'ee musaafirummaa isarratti hin dubbatamu. Warruma biyyaa jedhama, soomana isaanii soomana, salaata isaanii guuta. Kana seerri. وإذا مر المسافر ببلد غير بلده فليس عليه أن يمسك إلا إذا كانت إقامته فيه أكثر من 4 أيام، فإنه يصوم لأنه في حكم المقيمين. Ganda tokkorra dhufee achi boqachuu, achi turuu yoo fedhe, guyyaa afurii fi sanii ol yoo taate, akkuma reefu jennetti ni soomana. Yoo turinsi isaa sanii gad taate, soomana dhiisus homaa rakkoo hin qabu. Musaafira jedhama. Guyyaa 3, guyyaa 2, guyyaan 1 hin laalamu. Akkuma nama safaa fedhu ni soomana, fedhu dhiisuu danda'a. Dhiisee akka musaafiraatti yeroo gale qadaa kafaluu danda'a. Salaannis akkasuma guutuu fi gabaabsuu keessatti guyyaa 4 bakka takka yoo ture, guyyaa afran san salaata isaa guutee salaataa. Yoo guyyaa afurii gad taate, fedhu gabaabsee akka musaafiraatti rakaa lama lamatti ka afurii salaatuu danda'a. من ابتدأ الصيام وهو مقيم ثم سافر أثناء النهار جاز له الفطر، لأن الله تعالى جعل مطلق السفر سببا للرخصة. قال تعالى: ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. Namni soomana eegalee soomanu jiru, ka biyya jiru, ka mana isaa jiru, guyyaa keessa ka'ee yoo karaa deeme, karaa deemuu guyyaa keessa yoo eegale, halkanii fi ganamaa miti, isaa soomana afaanii qabu, soomana guyyaa saniitu furuu ni danda'a. Eega karaa seen, eega deeme, musaafira jedhame, musaafiraaf Rabbiin laaffise, namni karaa deemtan soomana keessan furtanii guyyaa biroo lakkaawwattanii kafaluu dandeessan jee. Khalaas, har'a soomana eegaleetiin jira, abadan hin muru, hin furu jechuun hin taatu. Fedhu ni guuttata, rakkoon qabu. Fedhu immoo Rabbiin isaa laaffise jira, musaafira jedhama. ويجوز أن يفطر من عادته السفر إذا كان له بلد يأوي إليه، كالبريد الذي يسافر في مصالح المسلمين وأصحاب السيارات الأجرة والطيارين والموظفين، ولو كان سفرهم يوميا وعليهم القضاء. Namni yeroo hunda karaa deemu yoo akkam ta'a? Yeroo hunda karaa deemu, ka gartee achi ergamu, ka hojimmaan isaatu deemsa sanii, otoobisa biyya kaan irraa biyya kaan deemu faa oofaa haa jennu, takki baabura oofaa haa jennu, takki xayyaara oofaa haa jennu, zalaalamnuma deema, namni kun furuu ni danda'a. Soomana isaa furee yeroo biroo qadaa kafaluun isarratti jira jechuudha. Qadaan isarra jirti. Yeroo biroo, yeroo deemsa isaa san dhaabee soomana furu qabaachuu qaba, soomana kafalu qabaachuu qaba. وكذلك الملاح الذي له مكان في البر يسكنه. فأما نمني دوني أوفو تكاو مركب أوفو كمنا مغالا كيسا بكبيروتي برا mana qabu. Deemee zalaalam isii san yeroo dheertuu oofee, baatii hedduu oofeetuma mana isaatti galu, sunis musaafira jedhamaa. Furee soomana isaa furee yeroo magale san kara mana isaa deebi'e san qadaa kafalaa jechuudha. فأما من كان معه في السفينة امرأته وجميع مصالحه ولا يزال مسافرا فهذا لا يقصر ولا يفطر. Ammoo namni doonii isaa keessa maatii isaa fudhatee deemu, doonii fi markabni gariin ka akkasii jiraachuun ni mala. Safiinaan jechuudha, akkuma manaatti godhatee kifilii takka tolfatee, jaartiin isaatis isaa wajji jirti, ilmaan isaatis meeshaa mana isaanii guuttatanii akkasitti doonii tana karaa dheeraa oofan yoo taate, namni sun musaafiran jedhamu. Li'annahu wanni silaa manaa barbaachisu isa bira waan jiruuf, nauma manni isaa doonuma san gubbaa jedhama, musaafiran jedhamu. Soomana isaa furuun hin tahuu, guutee soomanuu qaba. Salaata isaatis guuteetuma salaatuu qaba. والبدو الرحل إذا كانوا في حال ظعنهم في المشتى إلى المصيف ومن المصيف إلى المشتى جاز لهم الفطر والقصر. Tiifattuun olii gad deemtu, ta goojjoo dhaabbattee hin qabne, akkanuma godaantu, ta loon horsiiftu, gannarraa hanga bonaatti, bonarraa hanga gannaatti kama deemtee achi achi dheeddu yoo taate, soomana isii furuu dandeessi. Soomana furtee, tiifattuun soomana furtee yeroo qubattee gatteesse qadaa kafaltii. Deemsuma tataate jechuudha, numa bobbaate, guyyaa 2 as oolte, guyyaa 1 achi oolte, hanga bonaatti, hanga birraatti, hanga gannaatti akkasumatti deemte yoo taate, soomana isii ni furaa warri horii tiifatu kunis jechuudha. وأما إذا نزلوا بمشتاهم ومصيفهم لم يفطروا ولم يقصروا وإن كانوا يتتبعون المراعي. Yoo ammoo qubatanii kataan taate, bona bakka takka ta'an, ganna bakka takka ta'an, mana qaban, qubatanii ta'an, jarri kun dheedduu jechuu, warra loon horsiisu, isaan kun soomana furuun ta'anii ummata qubatee ummata taa'u jedhamanii. Osoonii fi kamayra jala horii isaanii achi achi bobbaasaa oolanillee taate, maadaama goojjoo godhatanii, warra godhatanii, maatii godhatanii bakka takka qubatan, soomana isaanii furuun isaaniif hin ta'u. إذا قدم المسافر في أثناء النهار ففي وجوب الإمساك عليه نزاع مشهور بين العلماء، والأحوط له أن يمسك مراعاة لحرمة الشهر، لكن عليه القضاء أمسك أم لم يمسك. Namni tokko karaa deemee soomana isaa fure. Soomana isaa fure, karaa deeme. Osuma soomana isaa furee nyaachaa jiru yeroo zuhurii tana takkaa'uu yeroo asrii tana gale. Akkam namni sun akkam ta'uu qaba jennaan, nyaata isaa itti fufaa? Ittiin fufu. Galee mana gahee waan ta'eef, sa'a hafte san uf qabuutu isarraa barbaachisa. Akka nama soomanuutti agabuu taa'uu qaba. Silaan soomana kiyyaa duraanuu karaa deeman ture, soomanan qabuu jee itti fufuun ta'u. Kabajaa yerootiif jecha eega galee mana isaa gahee sa'a hafte san agabuu taa'uutu isarraa barbaachisa. Qadaa kafaluunis beekamaadha. Qadaa guyyaa sanii, guyyaa walqixa galeetiin jira, agabuu taa'eetiin jira, wanni jedhamu hin jiru, qadaa isaa ni kafala. Ka uf qabe ta'us, ka uf qabuu bate ta'us. Barnoonni keenya itti fufaan fagaatin. هذا والله أعلم، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.